Tole, harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaanaliin keessan Kokkoobtuu barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee hiika wal fakkaataa qaban afaan Oromoo dubbisuu kan ilaalu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatiina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii karaa onlaayiniin barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Amaariffaa, barnoota afaan Ingiliffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutti nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo, karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tole, hiika wal fakkaataa qaban afaan Oromootti kan ilaalu. Tole, hiika wal fakkaataa qaban. Tole, asirratti maanni gurmuu. Tole, gurmuu jechuun garee kan immoo gamtaa, gurmuu. Tole, gurmuu jechuun garee kan immoo gamtaadha. Tole, gurmuu jechuun garee. Tole, gurmuu jenna. Tole, soorata jechuun maal jechuudha? Soorata jechuun nyaata jechuudha. Tole, soorata nyaata. Innis maanni hiika wal fakkaataa. Tole, soorata gaafa jennu maal jechuudha? Nyaata. Tole, nyaata. Dachee. Tole, dachee gaafa jennu waan biraa miti. Tole, namoonni hedduu dachee jedhu, dachee fi lafti garaagarummaa hin qabu. Tole, dachee fi lafti tokkuma. Tole, dachee lafa gaafa jennu maal ta'a? Tokkuma, isaan garaagarummaa hin qaban. Tole, dachee lafa. Tole, dachee jechuun maal jechuudha? Lafa jechuudha. Tole, madda. Madda jechuun maal jechuudha? Burqaa. Tole, madda jenna miti, burqaa jenna. Tole, burqaa. Tole, burqaa. Shoora. Gahee. Tole, shoora taphate namni tokko kan immoo fakkeenyaaf shoora baheera. Gaheesaa baheera jira. Tole, gaheesaa bahatee jira. Shoora jechuun maal jechuudha? Gahee jechuudha. Tole, gahee. Tole, dhuunfaan jechuun maal jechuudha? Qofaan yookaan immoo qofaasaan. Tole, dhuunfaan jechuun maal jechuudha? Qofaadha. Yookaan immoo qofaan. Tole, dhuunfaan. Tole, dhukkuba jechuun maal jechuudha? Dhibee jechuudha. Tole, dhukkuba jechuun dhibee jechuudha. Waan biraa miti. Dhukkubaa fi dhibeen illee garaagarummaa hin qabu. Wal fakkaataadha. Tole, dhukkuba, dhibee garaagarummaa ta'a, wal fakkaataadha. Tole, dhaquu, deemuu. Tole, dhaquu, deemuu, imaluu. Tole, imaluu, deemuu, dhaquu. Isaan kun wal fakkaata. Tole, wal fakkaataadha. Isaan kun wal fakkaataadha. Tole, dhaquu gaafa inni maal ta'a? Deemuudha. Dhaquu, deemuu. Tole, mala. Tole, mala jechuun maal jechuudha? Waan biraa miti. Mala jechuun maal jechuudha? Tooftaa jechuudha. Tole, tooftaa. Mala waa tokko uummadhuuti harkaa bahe yookaan mala waa tokko uumiti. Akkas akkas godhin jedhu, mala jechuun tooftaa jechuudha. Tooftaa. Mala tooftaa jechuudha. Tole, tooftaa jenna. Mala jenna, tooftaa. Tole, fagoo. Tole, fagoo gaafa inni maal faallaan isaa maal ta'a? Dhiyoo ta'a miti. Fagoo gaafa inni maal ta'a? Halaala. Tole, halaala. Fagoo dhaabbattee na ilaalte. Fagoo, fageenyatti na ilaale yookaan immoo fageenyatti si ilaale. Maal jechuudha? Halaalatti si ilaale. Tole, halaalatti si ilaale jechuudha. Tole, fagoo jechuun maal jechuudha? Halaala. Yookaan immoo fageenyadha waan ta'e jechuudha. Halaalatti si ilaale. Tole, fagoo jechuun maal jechuudha? Halaala jechuudha. Miidhuu jechuun maal jechuudha? Miidhuu jechuun maal jechuudha? Hubuu jechuudha. Hubuu. Tole, miidhuu gaafa inni maal jechuudha? Hubuu jechuudha. Na hube. Ebeluun na miidhe. Maal jechuudha? Na hube. Tole, miidhuu jechuun maal jechuudha? Hubuu jechuudha. Tole, hubuu. Qaawwaa. Qaawwaa jechuun maal jechuudha? Yeroo baay'ee namoonni hedduun keessan qaawwaa. Qaawwaa hedduun namoota hedduun eenyu xiqqoo ishee rakkisuu danda'a. Qaawwaa jechuun hulaa jechuudha. Tole, hulaa. Tole, namni qaawwaa argatee hojii bakka kana kan immoo waan akkasii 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 qabate jechuun maanni qaawwaa jechuun ulaa jechuudha. Tole, ulaa. Karaa waan tokko ittiin ba'an. Tole, ulaa jechuudha. Tole, qaawwaa jechuun maal jechuudha? Ulaa jechuudha. Tole, dansa. Tole, dansa jechuun maal jechuudha? Gaarii, mishaa. Isaan kun maal dansa jenna. Tole, dansa jechuun gaariidha, mishaadha. Isaan kun maal wal fakkaataadha. Dansa, gaarii, mishaa yoo jenne maal ta'a? Wal fakkaata. Tole, asirratti imaluu. Tole, imaluu kan jennu sidas ilaali ture kan jennu imaluu, deemuu. Tole, imaluu, deemuu. Tokkuma isaan. Tole, imaluus yoo jenne maanni, deemuus yoo jenne maanni wal fakkaataadha. Imaluu, deemuu. Tole, karaa. Tole, karaa deemaa jira. Kan immoo daandii jechuudha. Karaa jechuun daandii deemaa jira. Fi karaa deemaa jira. Daandii deemaa jira. Isaan kun maal? Wal fakkaataadha. Tole, wal fakkaataadha. Wal fakkaataadha. Karaa, daandii. Isaan kun maalni? Wal fakkaata. Wal fakkaata. Tole, karaanis daandiinis maalni? Wal fakkaata. Tole, wal fakkaataadha. Soba, kijiba. Soba nama kijiba. Tole, yookaan immoo dhara jennee maal ta'a? Wal fakkaataadha. Dhara. Tole, soba, kijiba, dhara. Isaan kun maalni? Wal fakkaataadha. Tole. Tole, meeshaa ta'uutii irra deemna. Tole, gurmuu, garee. Tole, soorata, nyaata, dachee, lafa, madda, burqaa, shoora, gahee, dhuunfaan, qofaan, dhukkuba, dhibee, dhaquu, deemuu, mala, tooftaa, fagoo, halaala, miidhuu, huubuu, qaawwaa, ulaa, dansa, gaarii, imaluu, deemuu, karaa, daandii, soba, kijiba, kan immoo dhara jenneet hiika wal fakkaataadha. Tolee, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tolee, itti fufnee jirra. Asirratti immoo hiibboo afaan Oromoo. Tolee, hiibboo afaan Oromooti. Fakkeenyaaf, hiibboo hedduu jira, achi keessa muraasa tolee kan ani isinii dhiyeessu. Tole, fakkeenyaaf, harkaan facaasanii ijaan guuran. Tole, asirratti maal jedhaa? Hiibboo afaan Oromooti. Harkaan facaasanii ijaan guuran. Tole, asirratti mee deebisaa maal ta'a jettanii yaaddu? Fakkeenyaaf, deebisaa barreeffama. Tole, harkaan facaasaniit ijaan guuru kan immoo ijaan guurtu maanni barreeffama. Tole, barreeffama. Deebisaa maanni? Barreeffama deebisaa. Tole, yoo ciisu akka reenfaa, yoo ka'u akka leencaa. Tole, hedduun keessan kana madaaluu dandeessu. Tole, yoo ciisu akka reenfaa, yoo ka'u akka leencaa. Deebisaa maanni? Qawweedha. Tole, qawweedha. Yoo ciisu akka reenfaa, yoo ka'u immoo akka leencaa. Deebisaa maanni? Qawweedha. Qawweedha. Tole. Ulee abbaan koo naaf kennu eenyullee narraa hin fudhatu. Tole, asirratti maanni? Uleen abbaan koo naaf kennu eenyullee narraa hin fudhatu jedhe. Innis maanni? Deebisa maanni? Hiibboon uleen abbaan koo naaf kennu eenyullee narraa hin fudhatu kan jedhu maanni? Maqaadha. Tole, maqaadha. Maaliif? Namni tokko maqaa gaafa moggaastanii fi maqaa sana namni irraa fudhatu hin jiru. Tole, Tolaa ta'e Tolaa, Caaltuu ta'e Caaltuu, Boonaa ta'e Boonaa. Tole, kanaaf maanni? Uleen abbaan koo naaf kennu eenyullee narraa hin fudhatu. Hiibboon deebisa maanni? Maqaadha. Tole, ofumaa rukuttee ofumaan iyyiti. Tole, maanni? Ofumaa rukuttee ofumaaf iyyiti. Qaccee. Tole, qaccee. Beektu miti qaccee? Qaccee. Tole, maanni? Ofumaaf rukuttee ofumaan iyyiti. Qaccee deebisa maanni? Qaccee. Tole, yoo dhuge ni du'a. Yoo nyaate ni fayya. Maanni? Mee tilmaama. Tole. Tilmaama, too deebii ilaalin dura tilmaama. Tole. Yoo dhuge ni du'a. Yoo maal ta'e? Yoo dhuge ni du'a. Yoo nyaate ni fayya. Hedduun keessan kan tilmaamuu dandeessu maan deebisaa? Ibidda. Tole, ibiddadha. Tole, fakkeenyaaf, ibiddatti gaaf bishaan nadhu maal ta'a? Ni dhaama miti? Hin dhaama. Maal ta'e? Du'ee jechuudha. Tole, yoo immoo nyaate ni fayya miti? Fakkeenyaaf immoo waan akka ofiisaatii gubuu kan immoo waan hin jedhu gaafa argatu maal ta'a? Ni maal ta'a? Wal qabata. Tole, maal ta'a? Ni fayya. Kanaaf maal ta'a? Deebisa ibidda. Tole, amma majii geessi biyya waliin geessi. Tole, mee amma majii geessi. Tole, amma majii geessi biyya waliin geessi. Deebisa kana, deebiin hibboo kana maal jettanii yaaddu? Amma majii geessi biyya waliin geessi. Tole, aduudha. Tole, aduu. Aduun baay'ee xiqqoo miti? Garuu maanni? Biyya maraa waliin geessi. Maanni deebisaa? Amma Majii geessi, biyya waliin geessi. Aduudha. Tole, bosona guddaan seeneen ulee qajeelaa dhabe. Tole, maal galee? Bosona. Tole, bosona guddaa seeneen ulee qajeelaa dhabe. Maal dhabe? Ulee qajeelaa dhabe. Tole, maalni deemsa yaadame? Lafee cinaachaa. Tole, lafee cinaachaadha. Deemsa maalni? Lafee cinaachaa. Kan immoo deebiin hibboo kanaa bosona guddaa seeneen ulee qajeelaa dhabe. Lafee cinaachaa. Tole. Jiraa du'aa dhalu, du'aa jiraa dhalu. Tole. Jiraa du'aa dhalu, du'aa jiraa dhalu. Asirratti xiqqoo bitaa akkasitti hin gallee fi tole, maal ta'a? Jiraa jiraadha. Tole, du'aa dhalu. Tole, maaninnis jiraa maanni du'aa dhalu fi du'aa jiraa dhalu. Kun maanni? Killee. Tole, killee lukkuu. Tole, killee fi lukkuudha. Tole, killee fi lukkuudha. Tole, maal ta'a? Jiraa du'aa dhalu. Du'aan jiraa dhalu. Maanni? Killee fi lukkuudha. Tole, irra adeemnu. Tole, hiibboo kana irra adeemnu. Harkaan facaasanii ijaan guuran. Tole, barreeffama. Tole, yoo ciisu akka reenfaa, yoo ka'u akka leencaa. Qawwee, deemsa maani? Qawwee. Tole, ulee abbaan koo naaf kennu eenyullee narraa hin fudhatu. Eenyullee narraa hin fudhatu. Maqaa. Tole, maqaa. Tole, ofumaa rukuttee ofumaan iyyiti. Tole, ofumaa rukuttee ofumaan iyyiti. Qaccee. Qaccee. Tole, qaccee. Yoo dhuge ni du'a. Tole, yoo nyaate ni fayya. Ibidda innidha. Tole, ibidda. Amma Majii geessi, biyya waliin geessi. Aduu. Deemsa maanni? Aduudha. Tole, aduudha deemsa. Tole, bosona guddaan seeneen ulee qajeelaa dhabe. Lafee cinaachaa. Deebisaa. Jiraa du'aa dhalu, du'aa jiraa dhalu, killee fi lukkuudha. Tolee, itti funaa dhaggeeffadhaa, waliin turaa. Tolee, mee itti fufnee jira. Tolee, itti fufnee jirra. Asirratti immoo yaada haqaa fi kan immoo yaada haqa gaafa inni wanta waan dhugaa irratti hundaa'e. Tolee, yaada haqaa fi yaada dhuunfaa. Yaada dhuunfaa jechuun immoo yaada dhuunfaa keessan yookaan immoo yaada nama tokko kan immoo nama yaada nama sana kan dhuunfaa kan ta'e jechuudha. Yaada nama dhuunfaa ta'eeti. Tole, daa'imman kunuunsuun gahee argachuu gahaa. Tole, daa'imman kunuunsa gahaa. Tole, daa'imman kunuunsa gahaa argachuun guddachuu qabu. Asirratti maal? Yaada haqaati. Kan immoo yaada dhugaa ta'eeti. Maanni? Daa'imman maanni kunuunsa gahaa argachuun guddachuu qabu. Yaada maaliiti? Haqa. Waan haqa jiru jechuudha. Tole, namoonni tokko tokko eedsiin hafuuraan illee ni daddarba jedhanii yaadu. Tole, asirratti maanni? Namoonni tokko tokko eedsiin maal ta'a? HIV jechuudha. HIV dha. Eedsiin hafuuraan illee ni daddarba jedhanitti yaadu. Kun maanni? Yaada dhuunfaa. Tole, yaada maaliiti? Yaada nama dhuunfaa sanaati. Malee yaada haqaa miti. Tole, kanama jennaani yaada dhuunfaa inni. Tole, yaada dhuunfaati. Tole, vaayirasiin koronaa hafuuraan akka daddarbu saayinsiin mirkanaa'eera. Yookaan immoo saayinsiin mirkanaa'ee jira. Maaliin? Vaayirasiin koronaa hafuuraan akka daddarbu saayinsiin mirkanaa'ee jira. Kun maanni? Yaada haqaati. Tole, maanni? Vaayirasiin koronaa hafuuraan akka daddabarsu saayinsii maal ta'eera? Mirkaneessee jira. Maal ta'a? Yaada dhugaadha yookaan immoo yaada haqa. Tole, vaayirasiin koronaa walqunnamtii saalaatiin ni daddarba natti fakkaata. Tole, natti fakkaata. Tole, yaada dhuunfaati kun. Tole, yaada maaliiti? Dhuunfaati. Vaayirasiin koronaa walqunnamtii saalaatiin ni daddarba natti fakkaata. Yaada maaliiti? Dhuunfaadha. Yaada dhuunfaa nama sanaa jechaadha. Tole, soorata madaalawaa argachuun fayyaa namaatiif barbaachisaadha. Kun maanni yaada haqaati. Maanni soorata madaalawaa argachuun fayyaa namaatiif barbaachisaadha. Kun maanni yaada haqaati. Tole, kan yaada ifa jiru jechaadha. Yaada haqaa jechuudha. Tole, bosona mancaasuun hanqina roobaatiif nama saaxila. Yookaan immoo nama saaxiluu danda'a. Dhugaadha. Yookaan immoo bosona mancaasuun hanqina maalii fida? Hanqina roobaatiif nama saaxiluu danda'a. Yaada maaliiti? Yaada haqa jiru jechaadha. Kanaaf maal jenna? Yaada haqaa jenna. Tole, haqa. Tole, aduun karaa bahaa baatee karaa lixaa seenti. Dhugaadha kunillee. Tole, maal jenna? Aduun karaa kam baati? Karaa bahaa baatee karaa kam lixxi? Karaa lixaa jedha miti? Karaa lixaa seenti. Kun maali? Yaada haqaadha. Kun immoo yaada maaliiti? Ifa jirudha jechaadha. Tole. Tole, si'a tokko irra deebinaa. Daa'imman kunuunsa gahaa argachuun guddachuu qabu. Yaada haqaati. Tole. Namoonni tokko tokko eedsiin hafuuraan ni daddarbaa jedhanii yaadu. Yaada dhuunfaadha. Tole, vaayirasiin koronaa hafuuraan akka daddarbu saayinsiin mirkanaa'ee jira. Yaada haqaati. Tole, vaayirasiin koronaa walqunnamtii saalaatiin ni daddarba natti fakkaata. Yaada dhuunfaati. Tole, soorata madaalawaa argachuun fayyaa, tole, namaatiif barbaachisaadha. Tole, maal jedhee? Soorata madaalawaa, tole, madaalawaa argachuun fayyaa namaatiif barbaachisaadha. Yaada haqaati. Ammoo yaada ifa jiru kan yaada dhugaa jechuudha. Tole, bosona mancaasuun hanqina roobaatiif nama saaxila. Yookaan immoo nama saaxiluu danda'a. Yaada maaliiti? Yaada haqaa, tole, yaada haqaati. Yaada haqaati. Aduun karaa bahaa baatee karaa lixaa seenti. Yaada haqaati. Aduun maal karaa kam seenti? Karaa bahaa baatii karaa kam lixxi? Karaa lixaa seenti. Dhugaadha. Yookaan yaada haqaati. Tole, kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa, horaa bulaa, deebana.